akan itu fajaran Microsoft Office Excel wajin lalla Excel akan fajaran kan jeruda ga konvie kamu Excel wan baye wajin usal pisa wanto gara gara to jechu rendenya wajin sa ofi ke nyedo jinniti yero deram ga fatu mala sar paran sar mata ko jelu baye ko yede chura jel kan sa yero bonam Excel kana da kayni fakkatu mi jel kaba akami ta gaban dandam file excel akami ta gaban dandam wajin inanna akko video teni paye demara pak jel kaba start anjeru asi ko enter ina pan la din tu start anjeru tu kan achi Microsoft Office kanjeru vertical scroll buteni kana kabadde Microsoft Office kanjeru marbada chura Microsoft Office jelatti Microsoft Office Excel kan jero jira isarate ronto kona bana machura kara ramu barbade sakana dise desktop iru agora file chikit gochu barbade desktop magana rat right click gode new ede Microsoft Office Excel kan jero rat okay jere ante kono te ar na bu mame jira chora sarate desktop ko ratte Kanada Microsoft Office ni yau gubansa akar rabani sa mali sa kon bayen sa wordi fara ban pakata akon wordi homi inserti page layout anjeru kaba asirat gumra gara gara kaba wanti duke sa kaba akasma inserti anjeru inserti jara feature ki pshp wan gara gara gashu indandama ye dere kutri word arti wan baye kaba page layout inzira asirat anjel kaba la beginners guide da jalka barra takam takfa yede mo dande ni nachura kun sa advanced di samiti beginners guide ni nta ko jalka barratti Microsoft Office Excel fa yede mo akabit fa yede mo kan jero jini lalla jechura jalka ba kam Microsoft Office kun rangade ni jiru ko bedan kan bakko we jiru kun ABC jere singri jiru kun koloman jeda machura lakko sa kan bakko we dalga dalga kan jiru kun mo to kula masa da projere la ko san bakka buga me jiru dalgi kun roje da machura na bakitti kula mani to kopi ron to kwal kun mo se jiram pakenya bakka kana ratti bakitti kula mani bv ro tun ratto kun nan ko se b to da machura kun do kanatti name box jere naming point kana naming seli kana b to da chura makenye donko bakati dv torbe war kunamda d7 ila pir bakay kun seli mo na seli gara gara mo do makenye group of seli ila chura kuni seli ni baye group of seli mo na function gara gara yo gashu war wan makenye for mura gara gara ida u resume ma ni da effect sanjeru jira insert function sanjeru isarat to kun jechura kanara sheetin gara gara mo jara kana rajara pakenya sheet to kana sheet to anjeru jira sheet sire anjeru jira kana to kuda add sheet to chu sheet ti apa pada balun nanda ma sheet chena pada balun nanda ma chura sangu sheet ti ramu pakenya arma sheet to ko farra to jenna me gucha wi khas ne tin harati jalka batti bol barru Excel kana gucha wi khas no kinimo barrefa gara gara kashu dendinya lakop se barre su dendinya pakenya barrefa gara gara adeshin me pakenya product name jira do kanatti product name jira barre se barrefa ni kun erate seli mala kolomani a ke sabe gara batto se su kachu bakabatti mo barre su da bajalat barre su baye dubrat pakenya do kanatan klik goda acce kita bajalat rupe do kanatti kita bajalat rupe double klikin goda chura acce bajalat sa number resu na biye machu amanto product inje da pakenya sitti amanto product inje da asi samas amanto product inje kana bajalat barre su kun erate
caabira gayyira kanaafuu alatti wanta akka kiliik godheen caajala dhufee iddoo kanatti dabil kiliiin godhaa jechuudha. Piraasoo piroodaaktiin jedhaa. Asii ammoo iddaa jalatti tootaal piraasiin jedhaa. Tootaal piraas jedhee haalatti fayyadama isaa ilaalla. Kanaan booda fakkeenya piroodaaktii nuyi jedhu aanaa jalaa kun sababa kolomanii isaa kun dhiphoo taateef bakki isaa piroodaaktii jedhu jira. Inni aman jedhu kun mul'atu jechuudha irraa. Yoo dabal kilii irratti godhedha inni naa mul'achuu danda'u. Inni baa jalaas amma wanta deebi'a qofaa isaa irraa yeroo dabal kilii geeffamu godhu amma wanta piroodaaktii akkanatti naa mul'isaa jechuudha. Kanaafu yoo barbaade dheeressuu hin danda'a. Bal'ina kolomanii kana iddoo kana qabeen fakkeenya aanaa dheeressuudhaaf sarara kolomaniin asiin gadee irratti dhuftu kanarratti qabeen leetti kiliikii tugeen maawuzii koo asiin asiin dheeressaa jechuudha. Fakkeenya amma kana naa dheerate jechuudha. Akkasuma hambaas yoo barbaade qixxee baa kanarratti qabeen yoo barbaade as butuun hin danda'a. Yoo barbaade as butuun hin danda'a. Akka barbaade ittiin kaawwadha jechuudha. Yoon barbaade immoo hunda isaa walqixxeessee tuma dheeressuu yoon barbaade immoo isa kana dubattan deebisa kontirool zeddee anuma hunda isaa tokko barbaade immoo anuma hunda isaa irratti hammam barbaadu sana seleekti godhadha. Asiin gadi fakkeenyaaf asirraa kanan seleekti godhadhoon jedhee qixxee lakkoofsi biroo daa'ima dhufu kanarraa dhaan jedhee hin ta'u. An seleekti gochuu qabu ammaa an hunda isaa altakkaa dheeressachuu qixxee A kanarraa dhaabee kolomanii kana. Seleektan godhatte jechuudha. Kanarra an tokkoonsaa yookiin iddoo kanarra yookiin iddoo kanarra yookiin iddoo caa kanarra dhaabee tokkoonsaa irra dhaabee asitti dheereffachuu hin danda'a jechuudha. Amma an hundasaa qixa qixa naa dabalan piroodaaktiin inni jalatti asittis hundasaa yoo qixuma qixa naa bal'isaa dhufe jechuudha. Amma fakkeenyaaf asitti qixxee tokko kanatti piroodaaktiin amaantu piroodaaktiin jedhu kun akka mata dureeti waan ta'eef yoon barbaade gurguddifachuu hin danda'a. Fakkeenyaaf akkas qixxee tokko kanarra dhaabee iddoo kanatti mallattoo masqalii fakkaattu kun yeroo dhufu asiin gadi waan qabe innaa bal'ataa jechuudha. Innaa asitti fakkeenya maqaa piroodaaktii fakkeenyaafidha. Deeskitooppiin jedhama. Deskitoop kompiitar asitti immoo laaptoop kompiitar isarraffaa kanarratti iskaanar isa shanaffaa irratti immoo piriintar hin jedha fakkeenyaaf. Piriintar jedhan barreessaa asitti fakkeenyaaf amaantoo piroodaaktii an deeskitooppii 15 barbaada waan ta'e laaptooppii 20 barbaada jedhan amaantisa barreessaa garuu yeroo lakkoofsas barreeffama gachuun dabal kiliik irratti gochuu qabna. Fakkeenyaaf amma iskaanerii iddoo kanatti barreessuudha. Kiliikii tokko qofaanis hin taa garuu yeroo edit godhu garuu kiliikii lama ta'uu qaba. Editan godha waan ta'e fakkeenya iskaanerii jedhu kana jijjiiruun barbaade waan ta'e tootaalii jijjiiruun barbaade waan ta'e kiliikii tokko qofa irratti barreesse aanama barbaadu sana irratti barreessa guutummaatti naan jijjiira. Garuu edit gochuuf hin jiru waan ta'e iskaaner kan jedhu kana edit gochuuf hin jiru waan ta'e garuu dabal kiliik godhee seenuu qaba jechuudha. Edit godhee waan biraatti dabaluudha. Mee iskaanerii iskaanerii 10 fi piriinterii 15 jedha isa kanas 12 fakkeenya ishi piraasiin isaanii meeqadha? Kan deeskitooppii 20 jedha. Achi kan laaptooppii 25 jedha.
escáner irá cura sardet printer irá cura shayo njera kenya vimna nikola na total price ya to sambar ese canal. Total price in same kanjer pakenya o jenni no argisi zuna ndenya chu pakenya price in desktop computer ito ko sarara kana wadalle price in desktop computer ito ko kuma ni dama ta desktop pi ku ashan bar baade wonde kuma ni dama kana basu ku ashan ite chu total price in sagana ante function ha yedamne wajennu bar baade mallatto wal kitam tu ka mallatto wal kitade isan bodo amonto product irratan to akura jam baisu je keyboard di porra baisu sagana komari dama kana interior onjeru kuno lekop sagana na base kana kana wali na base yo mar bare no bifa kana ize bifa di nizo je tunan nanda yo mar bare no isan to koto kono base kana dise asal rata dan berkili gudin efek sesuatu anak function ini bapak tajur function ini kisah produk tim bahasa juga bajur average dan minimum average sum select search go chun and row dot product general fee dakmoti willing bazu mana page dam product irachu dam product irat okay njira kanara number 1 idi number 2 go chira kurashani hai kana laban sal takaron select gudach oke ronjero kurobase bidirach kana amboda isatanu sun mako babasu narani gam satani jirun da ko babasu narani gam kana ko asomarra ishi kana ka badach da kono malatto mallatto kana kabachu ga filan kanjiram tujir idon asi kana kabade de muvna jala gura bakasana jala jira male nano jet kana ku filan ling kabachu ga bachu chafi kana ratti kuno mallatto ido ku yero ruktu chafi kana ratti mallatto ido ku yero ruktu chi kabe ngada kisa awara kanis baisu sana bujite kanas kana baise asna kai undu sana baise rechu bima kananam total price bazema isattanuratti akamitakka kaptim barata bajina mudanda ranchina kemitakka bu gradeina kemitakka bu iwan da function jiru esrattillalla kuna ma pakkenyuma itin jelka bu kwaabda ama anjar ka baun kana pakkada chura itan sudani summa khaleri gara gara kemitakka ti dibudal de nyalalu yokin mo mata rei do nas khina tigati rete to ko pa kana ore ti mata rei ni bar rei su ka ko ana na jala feru jiro te ro bra kolona ni bra maddi maddi tigashu ni danda ro bra damalu ni danda pakenya product ni an jiru kun ro mo gare kare ru gode ro bra batu mo chu mar bade ro bra batu mo ra pasantu ka rat ki lig jiren insert anjeru kan untuk insert intip koloman koloman itu kan berbeda cara apa sini no row aku mau kasih berbeda itu bakti mau taruh ini apa intip row anjera karena boda oke row anjeru mar kita ini row untuk aku bakti karena tenaga barangnya itu anan mau taruh ini apa anggaran anggaran itu tanah kasih rendah
Ruu tokkoon abdamaleera jechuudha. Yoo barbaade qolamaniis waan garaa garaa gachuu hin danda'a. Fakkeenyaaf iddoon as gidduutti qolamanii biraa barbaade, iddoo kanatti jalqaba irratti qolamanii tokko kanaaf iddoon barbaade, kanuma tuqeen insertiidhaan qolaman jedha. Okey yeroo hin jedhu argitanii kun qolamanii kana haaraan haa dabalee jechuudha. Magaruu sababa hin barbaanne duubattan deebisa. Amma gubbaa irratti roo haaraan haa galee kana irratti fakkeenyaaf mata duree waan tokko jedheen barreessa. Mata duree isaa akkasumatti prodaakti dhoon jedhe. Kun mata duree walii galaati waan ta'eef sararri sararri kun babbaduu qabu warri kun babbaduu qabu waan ta'eef sararoota olii kana irraa balleessuun qaba jechuudha. Kanaaf merjiin gochuu qaba. Isa gubbaa kana gubbaa kan sarara jiru hundasaa amma kanatti dhufee merjiin jedhanii jechuudha. Soomii jala jira. Merjiin da seenter kan argamu seelekti godhee bara merjiin da seenter yeroo hin jiru. Gubbaarraa sarara sarara gidduu yeroo badeetanii piroodaaktan jedhu kun gara seenteriitti naaf dhufee jechuudha. Mee asan guutaa zuun godheen akkasirratti mul'atu. Amma piroodaaktan jedhu kun gara seenteriitti naaf dhufeera. Kanaan booda akkuma wordiitti fayyadamnu irratti isa kanarrattis waan garaa garaa jijjiiruu hin danda'a. Fakkeenyaaf piroodaaktan jedhu kana mata duree qabamtee yoo barbaade kalarii isaa jijjiiruu hin danda'a. Kalarii barreeffama koo kun waan dhufeen akkan barbaadetti waan barbaade diimaa filachuu hin danda'a. Waan barbaade yaanan barbaade filadha. Fakkeenyaaf mee diimaa filadha. Kalariin barreeffama koo diimaa hin ta'eera. Seelekti godhee aan barbaade irra kaa'aa jechuudha. Yoo gurraachas barbaade aan barbaade irra kaa'aa ammaaf diimaa irra kana naa turu. Na foontii isaas jijjiiruu hin danda'a. As dhufeen foontii barreeffamichaas amma barbaade guddisachuu hin danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf 26 irra kaa'ee foontii isaa akkas guddifachuu hin danda'a. Waan hundasaayyuu eedit gochuu hin danda'ama. Duubni isaa kunis yoon eedit gochuu barbaade fakkeenyaaf kilii godheen gubbaatti dabil kiliikii yoo ta'e eedishiniin isaa kan keessa jiru nama jalaa ta'a. Kanaafuu kiliikii dhuma tokkoon gochuu qabaa jechuudha. Isa barreeffamaan ala waanta jiru eedit gochuu dabil kiliikii osoo hin taane dhala mataa kiliik godheen asii kalarii isaatti jijjiiruu hin danda'a jechuudha. Kunoo asal dhufa. Kalarii aan barbaade keessaa filadha jechuudha. Kalarii barbaade bankaa. Maaf kanaa ta'u kanatti kalariin barbaade irraa balleessuun hin danda'a. Suma jala galee sadii kanaa tokko irraa gadaa jechuudha. Kalarii maaf suusaniin nama turu. Akkanatti kalariin barbaade filadha jechuudha. Warra kan kanaafis kalariin barbaade yoo barbaade seelii isaatiin qofa qofaatti filachuuf hin danda'a. Yoo barbaade qolamaniidhaan qofaa qofaatti kalariin barbaade hin danda'a. Fakkeenyaaf piroodaaktii neem kan jedhu kana istaalii barreeffama isaa eedit gochuudhaaf wanta seensa dhufan tuqaa jechuudha. Piroodaaktii neem jedhu kanarratti gubbaa dhuma isaa tokko wanta seeriidha. Barreeffamni editable limitii jechuudha. Dabal kiliikii yoo godhe garuu inza seeriidha jechuudha. Barreeffamni editable naa ta'a keessa isaan seenaa jechuudha. Kanaafuu ammaaf gubbaa dhuma isaa irratti kiliik godheen kalarii isaan jijjiiraa. Kalariin barbaade irra kaa'aa. Fakkeenyaaf kalarii kanaan filadhe. Kalaruma kana warra kaaniif isuma akka ta'u dhuun barbaade asiin gadi warra jiru kanaa. Asumarra daran kiliik godhee booda foormaat peentiriin jedhu kan tokko. Foormaat peentirii tuqeen asiitii ishii kana qabattee yoon gadi fidee kan hunda sanaa jijjiiraa jechuudha. Kalarii wal fakkaataatti mee dubartan deebisaa. Ammas foormaat peentirii akkuma tuqametti jira. Yoon gara maddiittis immoo asii asoofe. Isa kana gara maddiitti asiyaas kalariyaan sanaa fakkeessaa jechuudha. Foormaat peentirii jechuun isumaan bakka tokko peentii godhe
warra kaaniifis yoo fayyadamuu barbaadedha jechuudha. Barreeffama irrattis akkasuma. Fakkeenyaaf ammaantoo piroodaaktan jedhu kana barreeffama isaan kalariin baakgiraawundii osoo hin taane barreeffama isaan jijjiiraa kalarii barreeffamaa. Mee kalarii barreeffamaa kanan fakkeessa isaan booda foormaat asii kilikii tokko qofa godheen asirratti foormaat peentirii tuqeen yoo asiin gadee fide kalariin barreeffamoota kana isa ta'aa jiru. Foormaat peentir jechuun walumaa galatti anaan isa tokkoo filadhe kalarii yoo isa tokkoo filadhe warra kaan irratti sappilaayii gochuudha jechuudha. Kana fakkaata itti fayyadamni foormaat peentirii itti ansuudhaan immoo barreeffama istaalii isaa jijjiiruun danda'amaa asirraa waan hin barbaadamu sallayitti godhiin fakkeenya piroodaaktii kana asii amma kaalibirii kan jedhurra jira anan barbaadan filadhaa jechuudha. Yeroo baay'ee taasisan yeroo ammaadha barreeffama foormaat ta'e keessatti kan nuti fayyadamnu fakkeenya isa kana irraa unkaa akka nuraa fakkaataa jechuudha piroodaaktii kan jedhu kuni. Ittaansuudhaan immoo akkamitti akka barreeffama koppii gochuu hin danda'an fa'aa ilaalla. Piroodaaktii neem kan jedhurraa qabee deeskitoop, kompiiter, laaptooppii warra dhugan hunduma isaanii iddoo wanta akka koppii gochuu barbaade asii qabeen kan hunda isaa seleektan godha. Isaan booda koppii hin jedhu kan tuqa. Yoo hin barbaade immoo koppii harka kallattii irratti fuudhisee kiiboordii irraa kontiroolii bisii tuquu hin danda'a. Isaan koppii godhe kana koppii hin jedhu argan tuqee booda bakka itti koppii gochuu barbaadu irra nagee dhaabeen fakkeenyaas dhaabeen raat kilii godhee yeroo peestii godhu barreeffama kana naaf fidaa jechuudha. Mammee dubartan deebi'a kan gochuu hin barbaade immoo isa kana isan barbaadu sun seleekti godheen kaatti yeroo godhu bakka hin barbaade keessa yeroo peestii dhuun bakka sunii tootaalii riimuu godhee as naaf fidaa jechuudha. Kanattiin fayyadamuu hin danda'a. Kan biraa immoo muuf gochuunis hin danda'ama. Kallattumaan muuf gochuun koppiidha marachuu hin danda'ama. Seleekti godhee kuma mallattoo bifa maskalii kana yeroo naaf fidu as dhaabeen ishiirra qabaddeen asiin gadi oofaa jechuudha. Bakka hin barbaadeen keessa bakka hin barbaade sun nageen haa dhaabbataa jechuudha. Bifa kanaanis muuf gochuun hin danda'ama. Kan biraan immoo fiil haandiliidha. Fakkeenyaaf warra kana seleekti godheen muuvii fi fiilaandiliin gargar iddoo kana irra dhaabee yoo deddeebise muuf gochuudha kun. Fiilaandil jechuun immoo kun xarziishii kanarra qabeeyyoon asiin gadi deebise irra deddeebi'e irra deddeebi'e sun na barreessa jechuudha. Akkasuma fiilaandiliin irra deddeebi'e jara kana na barreessa jechuudha. Yoon barbaade immoo tokkittichi seleekti godhee fakkeenya piriintirii qofa seleekti godhee fiilaandilii yoo fayyadamu asiin gadi yeroo deemu piriintir piriintir jedhee hunda isaa akkanatti deddeebi'ee koppii naa godhaa jechuudha. Kana balleessee faankishinii fiilaandilii kan biraa fakkeenyaaf iddoon maandee jedhee asitti barreesse maandee jedhee barreesse isaan booda fiilaandilii kunuun tarziichi kana qabaddee yoon asiin gadi oofee ofiisa guyyoota torbanii naa barreessaa jechuudha. Akkasumallee umbiraamoo fankiinis keessatti isin beekuu argan inni tokko barreeffama jiru tokko yoon barbaade mallattoo doolaaraa yoon barbaade mallattoo parsantii mallattoo garaa garaatti gochuu asii fakkeenya kana seleekti godheen oomii jalatti jeneraal isheetu kan iddoo kanaan dhufeetu kan fuuldura ishee fakkeenyaaf mallattoo parsantiijiin jedhurratti yoo kee jedhee barreeffamni kun parsantii naaf godhataa jechuudha. Yoon barbaade immoo asii dhufee akkaawuntiin kan jedhu kana irratti yoo kee jedhee mallattoo doolaaraa godhataa jechuudha. Barreeffamni kun bifa kanaan kan barbaadetti mallattoon barbaade irra kaawwachuu hin danda'a jechuudha. Yoon barbaade kiloo bifa sa'aatiitiin akkanaa immoo taayimaa jedhu wantoota
kuno bishan barbaren jijir sunan dan dachura bishakananis akanat jijiru dan dan nyachura exeli ranti kabra pang kishini exeli ni ambayi na absan kusu lakup sam barbari wala tidawu lakup sam barbari wala dar kusu bishan barbari bayi ramunan dan dachura rakenya itu karena lakopsi shantam ni ujrate asla kopsi jatam ni ujrate lakopsi karena nama ulat tidak ubah berbari bahkan bahkan idam sa karena atau berbari sini rada gira ben asal rati malah tuh kita antuka isam boda lakopsi ulat tidak usul lama antuka jujur sekarang tuh ke tanze ida untuka cila ko salam ko ratan oke jira interi ronjo ida ma jira kana damani na base inu ko mala sase da sase da yuma le sal pan samo do kana ro klike ga ngore bodo function ge san gara pe pek sere san mod san yi fle ta chura san anjer jira ko modi samir ratan oke jira san bod nambari sulamana select bodo Shantama api jatama kan. Isam boda oke yaran jebu sami lakob sakana lamayin apira cwa gufu makana ida u hirwisu baisu yuruan gara gara agreji maksimum minimum ba gara gara uja cun dan dama fakenya maksimum minimum idun basu barbade lakob sota jelka bakana la urra jelka bakana maksimum minimum idun basu ni lalame makanya kuma dik dama macam kuma kurasa dek kesa maksimum ini mungkin orang gara-gara akan bawa sumber pada asma dupian itu ini tak kena beres berbaris pun klik ke dek efek saya cura efek sanjuran tuka asin isam boda maksimum yang bawa sumber pada mak sanjuran atau kenjuran isam boda lakukan sesuatu naga sheda lakukan sesuatu ini berbaris isam kena kesa maksimum kama ketika bawa sanjuran oke ronjelu koi dongoren sakana tuke di hama dongoren bakka mare tuke ma maksia mi sangkana ke sabazna astabe fx anjena san boda ma sanjero ratti oke anjena san boda kusan maksia mi sangar badesun arpan kanan selekte goda san boda oke yaron jedu kuma dik demishan kuna maksia mina base chura minimum ino asakana ko barbade minimum ino kosta kana mas efeksi tu gen mina jedu paran tu pa san boda oke jena na ko so ngashi da number 1 so number 1 number 2 da ni san kana select goda yaron oke ko minimum ni kuma kurashan na wase da san kana ke saka kuma kana kuma kana ta grade je cin dan dama ni wato ta baye je cin dan dama je cura ega beginners ga di excel ga na video ta na ratin mu akan tin sadar ka barata ba wasu dan dama grade ya kan tike mun dan dama wan je wato ta baye je ni lalla itfajeda microsoft excel ratti video lama pan sini ka batti rupera video selama pakai darat timo mark list yang kami takut jadi curan denyu pi akan kita kan file kita yang password dan ini ne boleh denyu sini tak kerja mark list itu cun ega kapti berata oleh tiba biha kami excel itu jadi mula total ini kami tiba sunda dama average kami tiba sunda dama ranki kami tiba sunda dama grading kami tin kenun dan dama jadi pi condition ini berata suni biha kami excel itu jadi mula mala salba da na kamitu mungu dan denya kan jeru ni sin ta garsisa iga dal ka bukhe nyamra undi ke sanu war channel ikana subscribe go ni subscribe go dan sin injira akka subscribe na button ka bajana ni sin gabatta amma tutori ke jeru ka buna jan ka ba pakke nya kana ratti barata ko dan tujira sajekti shan tujira sajekti shanan kana to kon to kon amma kapti barata suni jira bisa kami walit de undan dan ka jeru ni sin ta garsa totally akan kita kabar sudah dia jualan lagi lah.
Totali jechuudha yookiin idaama isaanii baasuudha. Mala garaagaraatu jira. Malli inni jalqabaa mallattoo walqixaan tuqaa sirraa kiiboordii irraa mallattoo walqixaa tuqee isaan booda tokkoon tokkoon saabjektii kanaan ida'uudha. Saabjektii sun irratti tuqaa jechuudha. Sagaltamaa ida'uun kiiboordii irraa ida'uun tuqaa. Sagaltamii sagal kiiboordii irraa ida'u. Sagaltamii torba ida'u. Sagaltamaa. Ida'u 89 jedhan inter yeroo jedhu idaama jara kana naa baase jechuudha. Malli inni kun yeroo naa fudhatudha. Malli salphaan ittiin nuti ida'uu dandeenyu faankishinii filachuudha jechuudha. Asirratti mirgaan kilii godhee booda FX kan jedhu kana faankishinii filadha. Insert faankishin kan jedhu isaan booda ida'uudha waan ta'eef samii filadha. Samii kun warri mallattoon isaa samii warri sadiif dhufee hin jirre asirratti barreessitanii sirchi gochuu dandeenyu. Abireejii waan garaa garaa iddoo kanatti barreessitanii. Goyirota sinii fida amma dhiira waan ta'eef samiirratti kan ookee jedhe samiirratti ookee jedhe iddoo kanatti gashinaan jedha wantoota san gochuu barbaade wantoota ida'u barbaade suni jechuudha. Seelektan godhaa jedhu warra ida'u saabjeektii shanan kana seelekti godhe yeroon ookee asii jedhu bakka naaf dhiiraa jechuudha. Kanaafuu hambarataa lakkoofsa tokkoffaarra jiru kana ida'ami isaa 465 ta'eeraa jechuudha. Hawarra kaanii bifa kanaa ida'u nan gaafatu. Baadii kuwwan ofuma isaanaaf hojjechuu qabaa jechuudha. Kompiitarra waan ta'eef egzeeliin ofii isaanii hojjeta waan ta'eef asii chaafiishee kanan tuqaa jechuudha. Fiil haandiliin fayyadama. Asii gidduu kana osoo hin taane qarqara ishee kanarraatti qabattee asiin gad harkisaa jechuudha. Maasii kun yoggus ofuma isaa ida'ee naa xumureera jechuudha. Bifa kanaan hambarataa hundaa hambarattoota kurnaniyyuu ida'eera jechuudha. Baay'ees yoo ta'e duuba kanaan salphaatti ida'uun xumurame jechuudha. Kan ittaan immoo akkamitti akka abireejiin hojjetamuu danda'udha. Abireejiis mala garaagaraa lamaan baasuu dandeenya. Abireejii baasuudhaaf inni tokko kiiboordii irraa mallattoo walqixaa tuqee achi anisa tokkoffaa idaamni isaa 465 waan ta'eef 465 kan irratti kilii godha. Hiruu kiiboordii irraa hiruu tuqee shaniifaniiraa jechuudha. Maaliif gosa barnootaa shantu jira waan ta'eef. Achi inter yeroo jedhu abireejii sanaaf 93 jechuudha. Dhibbarra abireejiin kan isa jalqaba. Isa mormi isa malli biraan ittiin abireejii baasuu danda'u immoo ammas faankishinii keessa galuudhaanidha jechuudha. Asii FX kan jedhu faankishinii jala hin gala. Achi abireejiin jira faankishinii jala. Abireejii filatteen ookee jedha. Amma seelektii gochuun qaba jechuudha. Lakkoofsa shanan ani abireejii baasuuf sun. 90 warra kan amma 89 itti lakkoofsa shanan kana seelekti godhe isaan booda as dhufeen ookee jedhaa jechuudha. Kunoo 93 ammas mala kan inni hojjetame deebii isaa qixxee dhuma lammii inni dhufu garuu mala sagalatti irra salphata jechuudha. Anisa kanaas anisa jalqabaatiif ergan abireejii hojjedhee booda warra kaanii fiilaandilii dhumaa nan baasaa jechuudha. Sii qabeen gad harkisan hunda isaan na hojjete jechuudha abireejii. Mala kanaan salphumatti abireejiis baasuu dandeenya irra jechuudha. Taasuudhaan raankii akkamitti kennina eenyu akka tokkoffaa fa'a eenyu akka lamaffaa fa'a fakkeenyaaf kun akka fakkeenyaatti barattoota lakkoofsa muraasa ta'an irratti dhamalee barataa hedduu irratti yeroo ta'u harkaan ganaa tokko tokko hin barbaadanii kennuun bifa kanaan egzeeliidhaan salphumatti hojjechuun hin danda'ama jechuudha. Raankii barattoota kanaas bifa salphaadhaan akkamitti akka hojjechuu dandeenyu ilaalla. An jalqaba raankii hojjechuudhaaf ammas FX kan jedhu faankishinii keessa galaa jechuudha. Bakka raankii darban kilii godhee booda FX kan jedhu faankishinii keessa galaa achi raankii filadhaa jechuudha. Raankiin kunuuti raankii filadhaa. Okeen jedhanii isaan booda kanatti naa dhufa. Raankii baasuudhaaf akkuma isa duraatti raankii barataa isa jalqabaa baasna. Raankii barataa isa jalqabaa arga baasne anisa kaanii baay'ee dhiphoo isaan hojjechuu danda'u qabaa jechuudha. Kanaafuu raankii isa jalqabaa gashuudhaaf nambar isa dhugan irratti isa jalqabaa irratti abireejii barataa isa jalqabaa 93 kan tuqaa jechuudha. Abireejii isaan gashan ittaansuudhaan amma riilaatiiviliidha waan ta'eef isa kana riif isa dhugan iddoo isa lamaffaa irratti immoo abireejii jara kana hundaan gasha jechuudha. Abireejii jara hundaan gashan kanarra ookee yeroo hin jedhu barataan jalqabaa raankii isa 93 abireejii inni qabu tokkoffaa ba'ee jechuudha. Warra kaanii baasu ammas fiilaandilii fayyadamuudhaan isa kanaan gadi harkisa.
kunu akkanatti raankii baaseera garuu ilaala tokkoffaan asis jira abbaa abreejii 93tiinis tokkoffaadha abbaa abreejii 89tiinis tokkoffaa jedha jechuudha. Kanaafu jeneraalii fudhate malee akkuureet isa seeraan fudhate nuu jennee jechuudha amma egzeeliin keenya. Akkuureet kan ta'e fudhate raankii seeraan of hojjechaa jiru waan ta'eef egzaaktilii isa sirrii isaa kan hojjetu maal gochuu qabna amma dubattan deebisa. Isa kana dubatti deebisan irra deebi'an fiilaandiliin jedha eppeksi. Fiilaandilii osoo hin taane eppeksi faankishinii filadha achi raankiin jira raankii tuqee okeedha. Akkuma ammaatti isa jalqabaa kanarratti hanbarataa isa jalqabaa hin gashan. Isa taanurratti hanbarattoota hundaa seelekt godhan abireejii isaanii jechuudha. Yookiin abireejii yookiin tootaalii irratti hundaa waan ta'eef raankii. Achi erga kan seelekt godhee booda akka ammaa kana jedhan taaneef mallattoo doolaaraa gashuu qabu yookiin F4 hin tuqu qaba jechuudha. F4 yeroo hin tuqu mallattoo doolaaraa godhata hundisayyuu. Amma naaf hojjetaa jechuudha raankii sirrii okee yeroo jedhu. Tokkoffaa bayyeraa jechuudha ammas barataan tokkoffaa irraa jiru. Inni jalqaba darbu kun tokkoffaadha. Warra kaanii immoo jechuun asuma yeroo fiilaandilii fayyadamu amma sirrii naaf hojjeteera jechuudha. Abbaan abireejii 93 tokkoffaa, abbaan abireejii 89 lammaffaa, abbaan abireejii 80 sadaffaa hundasaa sirriidhaan naaf hojjete jechuudha. Abireejii 79, 4, 76, 5 hundasaa amma 10tti sirrii naaf hojjechuu danda'eera jechuudha. Amma raankii baratoota salphumatti bifa kanaan hojjechuu hin danda'ama jechuudha. Egzeelii fayyadamuudhaan ittaasuudhaan gireediin akkamitti kennamaa jechuudha. Fakkeenyaaf eenyutu A fiduu qaba, eenyutu B fiduu qaba kan jedhus mala salphaadhaan gireedii akkamittiin kennuu dandeenya kan jedhus ilaalla kondishiniin ittiin gireediin kennamu asitti barreessee hin jira. Fakkeenyaaf if averages greater than 90 A ta'u, if averages greater than 80 gireediinsa B ta'uu qaba. Yoo abireejiin 70 wal ta'e gireediin C ta'uu qaba. Yoo abireejiin 50 wal ta'e D ta'uu qaba. Otherwise 50 gadi ta'e irra taanaan gireediin F dha jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan akkamittiin kennuu dandeenya kan jedhu wajjin ilaallamu. Kunoota jira 90 wal ta'e, 80 wal ba'a, 70 wal ta'e, 50 wal ta'e. Bifa kanaan akkamittiin gireedii akka kennamu haa ilaallu. Egaa gireedii kennuudha. Gireedii jalatti iddoo dhufeen kiliik godhachuudha. Ammas achi gireedii ifaankishiniidhaan hojjetamuu qaba. Inni kun waan ta'eef akkas irraatti miti ifaankishiniidhaan hojjetamuu qaba waan ta'eef eppeksii jalaan gala. Kanarra ifiin filadha jechuudha. Loojikaal testii waan ta'eef jechuudha. Gireediin loojikaal testiidha. Kanaafuu ifiin filadha. Kunuutiin eppeksii jala galee asii ifiin filadha. Kanarra okeen jedha. Isaan booda loojikaal testii naa dhufaa man kondishinii gootti guutu vaaluu iiftu waan jedhu jira. Vaaluu iif oolsan jedhu jira. Kanaafuu isa jalqabaa irratti gireedii isa jalqabaan gashaa jechuudha. Gireedii barataa isa jalqabaa hojjechuu hin qabaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan jechuudha loojikaal testii irratti gireedii yaa'uuwwan irratti hundaa'a. Abireejii irratti hundaa'a waan ta'eef abireejii isaan fudhaa isa jalqabaa irratti abireejii 93 fuddee aasirii naan jedhiira. Iif 93 kun gireeter zaan if 93 kun siklii godheen greater than or equal to greater than or equal to 90 if true jechuudha. Maal ta'uu qaba? Gireediin A ta'uu qaba. If false 90 hin taane taanaan if false jedheen ol deebi'een indaganaa 80 filachuun qaba waan ta'eef ifii kanan dhufaa jechuudha. Ifan jedhu kanan dhufaa. Ammas asii kunuun dhugaanaa ta'eera loojikaal testii. Ammas isu 93 kana filadhee 81 irra jechuudha. Kun abireejii 93 kun
if it is greater than or equal to saddeetta mawteemmo valu b na faqenno ichu e for sedem ammas ol devenas tuka kanamboda average sagante misadikana kutta greater than or equal to torbatama marke nu kaba cha amma e for sanjeru jina olan devina ammas sagante misadikana kutten if this greater than or equal to shantama valusa dia kenu e for sanjeru kana kaba kama amma shantama turunira isagarita iratanangaru epia kenu jira epin tukachu okay jirenke saba grade a ke nive jura sajer kabati ba sagaltamati awrakan imma margaken asma kamne gadar suran che gochu rendenyachu kanabono abba sagaltama sagaltama wali tip sagalta misadi na kenni mana torbata rajiru cha kenni mana torbata misagali wuriru kuno torbata ma kisan tip cha kenni bifakana no jitamachu bifakana grade is inkenna machu la ipang jinira condition mo hala lo condition akamit ke nuran denya excellent makenya sagal tamawali ota excellent ay sadit tamawali very good torba tamawali good shan tamawali very akam kenu akamit declare kona sar hojini lalla conditioning to kadbe conditioning jalatti conditioning indi kunis e pan kichini madak masakanati effects jalakumna ife kono di ife pelata okay injira kanam bo logical test era average se sagal te visa dita sagal te visa dikana to gamma sa average se del kaba di ferko jenne bo ran sar kani ma sa ni bo jita ante sagal te visa dita to kede if it is greater than or equal to sagal tama value sa mala if true ore excellent ira tu excellent if false then am all deve nasi if into kach achi se galte mi se den sajal kaba du gen greater than or equal to saddetama value sa very budia to if false then ulebe even to catch ramasi value kana budde if it is greater than or equal to torbatama greater than or equal to torbatama ratti gudira good jen amas equals jiren asratti hindu ka amas we sagantim seri pulada greater than or equal to shantama greater than or equal to shantama malin udanne ra fairira fair kanunda yuntani ode shantama gari mo ode ide varu e poles e durat fair gejere e polesi malla ansaduma pure iraju ओके इंजरा कनारा ने तजर कवा एक्सेलेंट ना दे रहा सब को पाते होंगे और रकानी बर्बाद पास में कमने गदर की सूरत जो ना मतलब तो इधर उसी का ना कमने मकान तीन है कंडीशन ही सानो खेलने जो एक्सेलेंट गुड गुड फेयर जिधे उन दस और मसालों के ना जो ना बिफा कना ojechu indandama average ranki grade condition isani unda bifakana basu indandama kanjidura itasura file kenya kana kanitte yak save godanne bawu dande news ni tagar sisa igaitte de tani che gochu dande su video sadura ratti
yo kalori gara-gara kan itu ketika gugur dan dam pakainya makan mau tak tukar bateri kalori berapa laku rosan itu wang gara-gara cooking kapi kalori gara-gara gugur dan dam sangkaran keluar hati agar si sera ya examinis fungsi gara-gara kawa inserti jela pejaya jela wang gara-gara jela fungsi itu kawan teh si jela gantani wang bayi bayi dah mudah desu makanan ini tegar sisu akami takka file kenya kana password dia hidanne bau dan denyu da chuma ini kunis gosa lama tun jira to koppa namni zon seni pari cabano ada to garu uang gara-gara kan jara editing gune rowa katin da balle ko namani katin da balle kuma edita kan gune garu seni la la ro ko pakkadan do e yamu dan denyu yokin mu butuma sat password it gune file sun banda ko dirka password de kabe kun saka ba go churan denna sim banam ni file sun bane kala lum denne ni churan mu mu lokin mu na password sun be ko mane namni bra ka sen den ni go churan sen dama lokin mu sene et makaje garo edit go chokan denne go churan den dama ci sa jal kaba akami tak na mi sen re yemne editing gi garo sa do wina kan jeru narura asir review kan jeru kan ratta no kee den isam bod protect sheet kan jeru kunjira product sheet ratta okay jira acci wanto ka kan kan product go chu rendisa log dis select and log dis era format sets aka formatting namne sele format kan goni column ne ka formatting tane insert column ne chu column ni gara gara kat inde balle wan gara gara war kan unta do mi ni ra chu garu bani se nu da namne isakan ya kanu da sarat ra yat gode okay jira acci file ko save gode ba ya save gochu pasan pa save asena baki nit save to ya disk to pira ta ka to us pirata maka ba icha kana da number ba dire gochu ndanda ni ma to so to bis exer worksheet ko ranjer kana save jere file ko ranjer jere da yesan jere save jere iron bau amma daga nan bana kuma difali ce sai rajira amma kai dole ni dan gore jire ishina bin jire jire fakkenya bido kolomani wo inda bana jire asitti oke jire inter insert mana mana jir kun deactive bi active bi de irrat to kam undanto ine yemam ne jure sirat wangara gara insert go chu delete go chu nane yam ne jure ni de jira ante editing it now mera kono jero mante edit ko chuje this error 4000 you are trying to change is protected in the therefore read only read only chu dubisu ko hatna be yame male iya mante chu asratti anne chun ko you mar bare mo error ka sun danda chu editing ki sana ko gan unprotected sheet en chu jira kono unprotected ko ne amar ra de yana chu na se change ko amaga you save ko de yes jere save kare amma editing ina be yama pakena pa roto ko oligari ko tunan danda na be ye mera to pakena makava na ma pa te dabalu rare sun danda wangara gara na be yama amma jetto masa ero sen file sun ni bani sen ra pakena ti password di aka gafa to bochu rende nyen jero password di na file sun ko tuma ti ra mo office buteni ka bran pa pas acci seva sivran pa manchi akwa jero ti jero makasa ni jiru san nako thuli jero pe general jero pe latta password to pin password to modify da password to kula masa ni ngesha makinya pe mar bar dinga shu ndisu jero devi san ngesha okay jero masa devi ngesha password chana ngesha save kare ke sabat nanchuma ma wale chuko no das jira ye romban password dina ka ratu kalati na nar barani password dina ka mate chu password dis mun na be ko ko zero danda chu na kanati pa lekin project ko na ma to kula ma sir sunam ngesha okay ro jam ma sir de be ngesha ra yo modify ko chor ban de chu santi okay ro jam bi kana na bane chu file
Egaa har'a afaan isiniif qabattee dhiyaatte kana fakkaata. Akka barumsa guddaa irraa argattan abdiin qaba. Waan hordoftaniif galatamaan isiniin jedha. Chaanaalii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Dhaqxanii akka sabiskiraayib gootanan isin jajjabeessa. Laayik, sheer gochuu hin dagatina. Koomentii naa kenna. Galatamaan isiniin jedha. Waan namni turtaniif galatamaa nagaan turte.